ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይም አይሰስተው። Waa'ee qulqunnamtii saalaa maaltu nu galchee miti amma wal fuutanii wal dhattanii. Gaafii isaa dhaala leessan. Isaa wajji gootee mongoonee jeena gaafanne isheetichi gootee mongootee naan jee bara. Jee Nun monjee. laalatu. Boo isaan minna asirratti badiniiti. Maali baruu kafeete. Sii bee baraan amma. Amma erga wal fuutanii guyyaa 10 ayyee nikaanuu biraazariin kee moo? Yaa maa biraazariin Amma kiyya akkas. biraazarii keessa sirra jiru moo ka biyya jiru? No haas jiru dheeggata deeme. Haas jiru. Amma deemeera moo sibira jira? Obboleessi kee. No, na bira jiru, na bira hin jiru. Har'a giseen jiddaadhaa dhufu ol nagarre. Gaggeesseetiin jira almost baaka. Isaa waliin turtee geggeessitee amma obboleessi kee tun bilbila isaa fudhee naa kennitee keessaan naa kennitee bilbilee fi nikaa hidheera nikaa akkasiin hidhamtu jinniidha nama wakkaleeraaf hin jedha. Yaab ni jaa'e. Sheekichi immoo sheeka jinniiti moo sheekuma noormaaliitu nikaa isin hidhe? No, normaal osoo hin ta'in sheekha warra ilmii qabanii waa'ee bishaanii tana olii gad oofanii siin jeetiin jira. Waa'ee bishaanii. Sheekuma Bishaan namaa jechuun jechuudha kan nikaa isin hidhe jinni wajjin. Yaa ilma namaati. Ishi maarii maal sii kenne yookaan immoo nikaa maal sii kenne jinnichi? Daayimandii ta bishaanii. Daayimandii bishaanichaa nu agarsiisuu dandeessaa ree? As gubbatti fidee viidiyoo waraabeen hin garsiisa kun waata. As gubbatti garuu hin baasu. Ma rakkoo qaba maa nu obbolaa keeti ilma namaati maa jinniin fidee sii kenne? Obboleessummaa fi miti Hin bitee mube eessaa fide? Mube obboleessummaa osoo hin ta'in waan asirratti namaaf masmuuhaa fi mamnuu'aa jira. Waan silaasiif wanni beekamu takkaa fi waan dhorkamu jira ni beekta miti. Sanumaafuu hin danda'u. Yoo feetan karaa feetan isin garsiisuu hin danda'a allaqa. By the way nama amansiisuuf illee hin Messengeraan na arguu dandeessaa? Messengeraan na arguu dandeessaa? Yaa ni danda'a rakkoon qabu. Namatti hin agarsiisin siin jedhee laayivii irratti. Namatti hin garsiisinii miti TikTok irra mamnu'a. By the way aywa TikTok irratti mamnu'a maal Eessaan bakka waan aboo hojii qaba. Yaani eessaa fide inni daayimandii jechuun jabeenya birrii miiliyonotaan biiliyonotaan gurgurama eessaa fide sii kenna. No, miiliyoonaan osoo hin ta'in amma warra miiliyoonaan gurguru ummata gartee faranjii fi sheekota wanniidhaan waa'ee kana sirriitti si ibsuun ni danda'a warra sheekota jinni dubbisoo ta'e qofa miiliyoonaan gurgurama. Even hanga $2 million gurgurachuu ni dandeessa. Garuu warri gartee biyya keessaa 500,000 $500,000 300,000 like ni jiraame akka magaalaatti. Akkasi. Siif galaa jira? Ishi jinnichi waa'ee jinnichi na beekuu irratti immoo si beeka naan jette isuma dhugumaan narree fadhee viidiyoo cufadhe ganama silaa si beekaa naan jette akkamitti na baruu danda'e jinnichi. Ittiin hime haa seenaa kiyyaa fitee. Viidiyoos ni Maal argame jette? hima. Maal jette Ittiin ittiin? hime. Addaan duraan si wajjin relationship qabaachuu ture jechuun akka waliin haasoyne akkasitti haa xiqqishoo rabshaa as gubbaa akka ture tiimeetii ture maaliif nama jaalatan takka dhugumatti himanii walis siqanillee dhugumaan namni walitti deema jee. Akkana jaallattee jaalala na gaafatte itti himtee? Anaan jaalatee jaalalli si gaafate Mubaara. Anaan si gaafate. Maali ree? Anaan si gaafate. Maali ree jechuun ittiin himee rileeshinshiippii yeroo jettu namni asirratti waan biraa sooshaal miidiyaa irra jirra haadha koo. Haa Maal ittiin jiraannu qaamonni rakkoo qaba. Maal itti himtee Ati jennaan bultina gaafatti, ana na baruu amma danda'e laa bultina gaafatti, kan koo maal Giga. nikaa Ati ragaa bultina dhabu gaafa gaafatti, sana ani immoo bultii sanarratti sharxii si godhe ati dhala afur malee jettee si dhiise in taheedha kana. Kanatti Ayatti himtee as daffaar. Eetti meetiin jiree. Maal jedhe yeroo ati itti himtu waa'ee kootii. Waa'ee keetii osoo hin ta'in si jammar jiruu san kan kee dura nan galchu naan jee. Nan galchu. Yaa. Amma ishi jireenyi immoo akkami siif toleera? Anaaf isa gaa. Sitti tolee jira? Ee. Hedduu takka. Amma sii teeraa jireenyichi. Wanti si kaffa'e hin jiru. No, wallahi nan kaffana. Maa gammachuun isa qaba. Gammachuu qabda jechuudha wajjiniin. Yaa. Ishi. Gaaffii yoo qabaattan gaaffii keessan naa barreessaa. Jalatti isiniifan gaafadha. Warri Oromoodha jettan eeyyee intala Oromooti abbaadhaan Oromoodha haadhaan immoo Yamaniidha. Private namaa himuun hin ta'u an garuu qoradhee gatiin beekufani. Abbaan gaaffii keessan barreessaa gabaabsaati. Fi suuraa isaa nuu fiduu dandeessaa? Maaliif fida suuraa isaa? Short and brief gabaabsi. ውድሽ ይብላሽ አንቺ ቡዳ ወደዛ comment hin barreessin hin barreessin comment waan takka hin jeenaan mucaa kana taa ammoo taa ammoo taa ለነገሩ irraa fudhachuu hin dandeessanii barreessa taa ammoo Leeyla uy Ahmed Kadir Sultaan maal jechuu kaa hikma dhiisa ammoo maqaa kana safaata akkanaa dhiisa taa'an barreessinaa. Narraa dhiisa. ለነገሩ na bira jiraami numaan hin deebisne numaan hin deebisne saartu ayyaantu hay obboleeyyan isaa mana Mustafa Kadir Musa Lu'ul Lu'uli Samira orororororor yabaasa xabda Rashaad hundi maqaa keessa kun Abubakar mazaggabamee jirallee queen የራስሽ queen ነሽ። ይሄ ሰው እኮ ጅኒ ነው። You have to understand. እሺ Queen Harargee naan hin jettu haa Suusu Jaafar Anwar amma jarri dhiiraa amma mee maalifi jarri dhiiraa kun maalifi dheeyxanii itti barreessitamee maal jettaniin inni si jambar deebisuu inni anatti bara anatti ጥፍሬሽን ረዝሜሽን barreessuu hin dandeeshin isinif haa galu amma Zahra Khadija Halima ara taa'e Halima taa'e taa'e Halima anarraa dhisa akkatti akkamittiin haasaware yaa Roozaa dabadhu taayaa dabadhu Wallahi Roza rabbasha jirti. Taa Roza Queen maal iskinirra gubbaa deddeebite ati. በሰላም ነው ሀፊዝ ሀሊማ አየ የጂማ ውድ anarraa dhisi. Hin kaasu. Jaarsa jinnii jinnii siyaa nyaattu deem buda. As jalaa deem kijibaa kuduraa akkaawuntii jaarsa jinniitillee dhuftanii jirtan ani isin agaree wallahi isin agalee alam Habiba habbu gursichi insha Allah habbu gursichi yaa rab yaa rab habbu gursichi أكلوش قطعوش شرشحوش بلعوش على طول عبدو أرجي عادة بدا عادة بدا عادة ناف هيا amma Huseen faan Huseen kun amma Huseen kun dhiira mee maal jaamme maal na godhi jaa adabadhu Huseen keenya adabadhu taaye Huseen ni sheenoytaa booda taaye taaye ni sheenoytaa taaye immoo sheenas keessa taa'u teessi taaye mee Adnaan taaye Adnaan Adnaan taaye Adnaan taaye taaye wal kabajuuf gaarii taaye shanyii mootii mootii si haa nyaattu kijiba shanyii mootii kamaali miti shanyii lootii. አይሆን doktora keenya welcome baga nagaan dhufte. Ready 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 ayyaantu ti falmata falmata us maal falmattaa miti waan falmattuu si agare tiiktookumarra gisee deemtu si agare ani follow godhinaan jenne. Nin beeka waan isin gaafattani. Warra barreessa. Isin agaruu jirallee. Ni jiraa beeka gaafii isin gaafattan kakalee na gaafattan sani. Hayyee kakalee gaafattan sani. Hayyee. Taa'e ati Samiira adda deebiin Leensa Luulu Ikraame Ikraam ati faan siin beeka dabaddu taa'e siin beeka. Takkitti oborraa mee wallahi jee. Hayyee. Anarraa dhiisan. Hin gaabbitanii ree baadeen. Taa'anii gaabbitanii taa'anii gaabbitanii taa'anii gaabbitanii jarana taa'a. Ani hin katabinaa hunaan isin hin argu jira hin katabinaa. Oi hin katabinaa isin hin agaru jira isin hin agaru jira cal je'ee. Roozaatti faan keessaa fuutaa Iliyaas laalme. Amma jarri dhiiraa mee maal gaafattan? Maal gaafattan? Tokko katabera uumaan keenyaa fi kee takkumaayii. Uumaan keenyaa fi kee takkumaayii. Eenyu uume duuba? Hayyee. Iliyaas adabadhu, an akkanaan barreessin. Hin barreessin. An commentuma normalaan isinii barreesse. Mee anaafis obboleettii ta'e naa fidii. Maal jee sii fida? Takka isin xabbasa dallaalummaa biiroon isinii bana ishi. Okay, ka itti aanutti dabarraa. Ani wallaahi tokko onnee na cabseeti. Laalme subhaanallah, kan irree du'aa godhu kanaa bara. Tokko onnee na cabseeti. Jinni yoon heerumeerra naa jira, please siistu nama naa barbaadi, jinniin tokko naa barbaadi yaa. An dhiifama naa godha, gizeen dubbisu rakkoon qaba. Okay. Ani dhiifama naa godhiiti, biiroo inshallah yoo biiroo banee dhufta. Okay. Tatti aantu. Tatti aantu. Insii meeqaan jaaladhe, hundinuu onnee na cabsanii, jinnii naa barbaadi. Akkatti akkamitti haasofna ree uummata keenya? Kana jechuun bar dhalaan hedduu gubattee jirti wallaahi. Ala! Anarraa dhiisaa. Wallaahi laazim onnee dhalaa gubattee, onneen dhalaa caccabte keessa buruq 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 jettara. Balaqaaloo. Aloo. Balaqaaloo. Hayyee. Takka bareedduu obarraate jaamtu sa waan jetteen isinii himalaan maqaa isiitiin gabbaasa usa. Wanni isiin jette, jinnii kee wajjin akkamii bultaa? Maal jechuu haa? Jinni kee wajjin akkamii bultaa? Dhaabbadheetan bula. Dhaabbiraa bulaa, astaghfirullah. Oh, come on, guys. I want to run this haga kana dhaabbadhee bula. Qoybe. Haa, itti fufira. Ka dhaabbatee bulu moo ka ciisee bulu feetan isin? Guys, as gubbaa tap tap godha. Oro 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 oro, yoo baasaa taan ta'a mana kana cufeetiin baa'u bakka jinnii kiyya qabadhe. Hayyee. An fira insiin qabaa, nama insii hojii kootu wal bari jeetiin fideemi nama kana. Maa naqaan jesiisan isin? Ustaniituma hin godhattanii? Hayyee taate. Okay. Haa. Suusuu takkaa jira. Suusuu waan jetteen isinii maatii usaa dhagi'a. Insi laal, jinni irraas gizee dhuftee insi sanaan wal baruu deemtu dirqama wal baruu qabdan. No problem, wal baraa. Goddaatiin argatta. Yoo immoo gartee insi irraas gama jinnii dhaqan akkanuma baay'izawwee. Duniyaan faraqa. Hayyee, itti deebina. Suusu waan jetteen isinii makaa. Laal. Yaa jaartii jinnii naan jette, dhagaya sirriitti. Yaa jaartii jinnii, dhugaan ilmoo ni dhaltanii? Lakki, hin dhalu, siin wal marenna. Video call dawwalee siin wal marenna. Inshaa Allah. Inshaa Allah. Hayyee Suusu, ati gaafii akkanaan gaafatun. Lubbuu koo, wallaahi siif jaaladheetiin jira. Jinnii maraxachuu keetiin galatoomi. Thank you so much. Maqaa keessin dha'u. Warra gaggaarii babarreessa maqaan dha'u. Haaya, ittiin fufa. Haaya. Wanni maali tunu? Waan akkanaadha namni hin dubbisu. Inni qabu jechuun meeshaan inni qabu jechuu feeteeti. Meeshaan inni qabu akkasitti, meeshaan inni qabu ka akkamii? Gurraacha moo adii jechuu feeteeti? Okay, burraa burree. Burraa burreedha. Ay gude. Guys, warri treasure boxii wanni jettan achi keessa fudhadha. Burraa burreedha. Adii, diimaa, አረንጓዴ፣ ቢጫ፣ ቀይ. Okay. Baandiraa Oromoo qaba. Okay. Gaafii commentitti achi deebinaa jechuudha. Amma kun hundinuu by the way ka commentii jala barreeffame. Hello baby naan jee, baby si haa nyaattu inshaa Allah, baby kanaan jee jinnii qofa. Na dhaggeeffadhu sirriitti jee, dhaggeeffadhaa usaati. Dhaggeeffadhaa fooshaati jee. Namni jinni heerume nama wajji akkamitti haasawaa? Akkam naaf hin galle haa. Jinniin heerume malee afaanin jijjiireen isiniin jee. Afaanin jijjiire wayin jee guys. Ambar kaneen isiniin jee jinniin heerume hin jee moo akkami? Misunderstand qabdan na fakkaate. Namni jinni heerume akkamitti nama wajji haasahaa? Dhugaa keettidha garuu standardiin nama jinnii heerume ol guddaadha, yaab, dhugaadha. Okay, itti deebina. Okay. Mee guestii gubbaa na galchi. Wahin siif hima, naan himin, achuma jala taa'e katabi ara commentii. Uuy! Kana dila yoomiin dubbisee wanni ija yoomiin dubbisee fixa. Dhuguma naaf himi, dhugatti isa irraa ni dhaltaayii? Irraan dhalu siin wal maradheeti video call yoo irraa dhaleetti ajaja keetiin dhala. Hayyee, ajaja keetiin hin dhala, akkasi walaa taanu. Naa isin afooshaan xiyyaa darsaan na gootee jirti akkana fakkaatutti. Hayee, itti deebiin ammas commentiin itti aantu wanni jettu jinni muslimaa ni jirti. Sheekonni gumee isinii himan, guys. Sheekonni gumee isinii himan. Hogguu meeqa isinii himan naa himaame? Sheekonni hogguu meeqa isiniif himan waan kana? Hogguu meeqa isinii himan? Okay, sheekota gaafadhaa dhaqaati kun shari'a. By the way, amma ka haasoo jiru bultii tiyyarraa malee bultii wannarraa miti jechuun waa'ee shari'aa irraa miti. Please, islaamummaas keessa hin naqina walaa taanu. Okay, let's go. Takka takka jee ta maqaan isii Urjiidha. Urjii Harargee Bahaa jetti maqaan isii. Urjiin Harargee Bahaa wanni jettu, wallaahi asirraa gammadeetiin jira. Na dhaggeeffadha asirriitti, tana deeggartus numa jettu. Wallaahi asirraa gammadeetiin jira. Garuu ilmaan meeqa dhaluu yaada qabdanii? Wallaahi hanga rabbiin nu kanne nuti amma 12 dhaluudhaaf sunnaa keenya guuttachuudhaaf yaadu jirra. Amma ka adda dhaabneeti xiqqisho muuziqaa eegalle san finna. Jinniyyee ni wuddi. Akkas ilaal. Yes, akka jaajala. Hayyee, amma itti fufna, guys, tap tap godha. Muuziqaa jalqabne finna.